Tole nagaa fi ayyaanni Waaqayyoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessaniitiif abaayatu. Jaallatamtootaa fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo garee kana jalatti YouTube kana jalatti subscribe gochaa kan turtan hundumti keessan nagaan isiniif haa ta'u isiniin jedha. Egaa asumaan YouTube kana share gochuudhaan subscribe gochuudhaan like comment gochuudhaan YouTube kana tumsaan ergaa koosa guddaadha. Yaa ta'u egaa an guyyaadhaa kana wal wajjin walaloo xiqqoo ishii dubbifanna. Walaloon kunis mata dureen akka jedhu gubbaatti wajjin dubbifanna. Isa nuuf dhiphate yaadachuu waan jedhe gubbaarratti wajjin walaloo xiqqoo ishii dubbifna. Dursa kanan ittiin jalqabuu fi kanan ittiin goolabu yaadannoo Yesuusin malee ani seenaa biraan qabu. Sanduuqa kakuu aaraa dhugicha dhiigaan dhufe wangeela hundee araaraa dhaabiloosutiin kufe. Sanduuqa kakuu aaraa dhugicha dhiigaan dhufe wangeela hundee araaraa dhaabiloosutiin kufe. Qoodan lubbuu dhabuu ofii kee garafamtee balleessaa tokko malee attuutti dabalamte. Lubbuu kee aarsaa gootee qaraanootti dhiigdee isa naaf si gidduu golgaa rakkinaa dhiigde. Akka yakkaa kootiif ani hin qabu bu'aa addunyaa kana irraa natu dura du'a. Ati garuu hin goone naaf dhoksite leeyyoo ani siif jechan dhabaa ulfaadhu Waaqayyoo. Ati garuu hin goone naaf dhoksite leeyyoo ani siif jechan dhabaa ulfaadhu Waaqayyoo. Kan garaana raasee na urgufu riphuu gaafan taa'ee yaadus kan guddana dhibu. Utuun si waamiin mee akkamiin dhuftee tokkicha ofii duutee balbala du'aa cuftee. Seenaa koo isa addaa kan namni irratti maqu duutee ulfina naaf laatte bakka ulfinaa kan naqu. Sila ani hin qabu wayyuu yookaan mootii kan du'a na oolche situ abbaa kooti. Sila ani hin qabu wayyuu yookaan mootii kan du'a na oolche situ abbaa kooti. Jechis nattan qataa dubbachuuf dubbiin fita. Jaalalli ni kan keetii kan eenyu wajjin wal gita. Abbaan hin jaallata ilma isaa isaan gafa. Fedha foonsaa guutee ulaagaa isa lafa. Gateettitti baatus mucaasaa isa dhumaa. Garuu lubbuun laatuuf eenyullee gonkuma. Haati agabuu bultee dhala ishii afaan keesse. Haatitni jaallatti ilmoo ishii miixuun deesse. Ofii agabuu bultee dhala ishii afaan keesse. Taatee biiftuu jalaan dhala isheen madaaltu. Gama lubbuun garuu gara isaan ilaaltu. Garuu jaalalli kee kana irraa adda taate. Anaan du'a oolfachuuf ofii kee aarsaa taate. Garuu jaalalli kee kana irraa adda taate. Anaan du'a oolfachuuf ofii kee aarsaa taate. Akka nama jal'aa mukatti rarraatee hadhooftuu obaafamte bishaayyoo dharraate. Jirma jiidhaa baattee anaaf garafamaa yoomuu jaalalli kee natti dhaga'ama. Qooda du'a kootii ofii keetti duutee badii tokko malee bakka kiyya buute. Ati qulqulluudha kan hin qabne yakka anaan jiraachisuuf kan koo duute bakka. Ati qulqulluudha kan hin qabne yakka anaan jiraachisuuf kan koo duute bakka. Nama gadadabaa lubbuu kee aarsaa gootee bu'aana yaaddesse arfii du'aa moote. Jaalala koof malee fannoonis hin qabne cabsitee bahuudhaafis ati aangoo hin dhabne. Beekaa garafamte anaaf yaabde fannoo jireenya hiikaa dhabeef anaaf laatte qannoo. Hundumaa dandeessa kiyya baaste gatii qabeenya koo guddaa waan hundumaa kootatii. Hundumaa dandeessa kiyya baaste gatii qabeenya koo guddaa waan hundumaa kootatii. Duunis hin dandeenye dhagaa diigdee kaatee seenaa uumamaa cabsitee aangoo qabeessa taate. Balleessa tokko malee dhaabatte fuula mootii. Ati qulqulluudha yakki hunduu kan kooti. Gaafa sitti tufanii hundumtuu ka'anii gaafa akka malee dullaan sitti yaa'anii. Gaafa gurraachessan maqaa kee qaqaqaa ati hin dubbanne safuu abbaa haqaa. Gaafa gurraachessan maqaa kee qaqaqaa ati hin dubbanne safuu abbaa haqaa. Ani yakka hin qabu balleessaa yoomii waan ta'amaa hojjadhe kaleessa. Moo gaarummaa kootu kanaan bakka bu'a. Otoo namaa yakkiin akkamittan du'a. Ani hin fannifamu dhaqee bakka hattuu jettee hin falmanne gara laafeessa koo hundumaa aartee baatte ulfaataa ba'aa koo. Ani yakka hin qabu balleessaa yoomii waan ta'amaa hojjadhe kaleessa. Moo gaarummaa kootu kanaan bakka bu'a. Akkamittan otoo namaa yakkiin akkamittan du'a. Akkamiin qabdanii du'atti na laattu.
Ani hin fannifamu dhaqee bakka hattuu jettee hin falmanne gara laafessa koo hundumaa artee baattee ulfaataa baakoo. Jettee hin falmanne gara laafessa koo hundumaa artee baattee ulfaataa baakoo. Fannoo gubbaa yaabdee otoo ati naaf hin duune barbaacha koof jettee otoo ati gadi hin buune. Utuu isa qulqulluu naaf hin cobsine dhiiga silaa golgaa du'aa maaltu natti dhiiga. Eenyu kan fala anaaf aarsaa cubbuu galata kee mootii kan naaf laatte lubbuu. Galata kee mootii kan naaf laatte lubbuu. Silaa akka keetti maaltu namaaf du'a guyyaa saafaa ba'een daandii irratti du'a. Sababa jireenyaa naaf aarsaa taatee boo'icha koo dhageessee samiirraati kaate. Otoo nan joon jedhee laaqii du'aa laaquu obsa miicee qorsee otoon taa'ee qaquu. Falan qabu jedhee otoon taa'ee aaduu kataf jedhee dhufe kan jiruu koof yaadu. Falan qabu jedhee otoon taa'ee aaduu kataf jedhee dhufe kan jiruu koof yaadu. Silaa dhugumayyuu anaaf maaltu du'a cubbuu koo tuulamee daandii natti dhufa. Silaa dhugumayyuu anaaf maaltu dhufa cubbuun koo tuulamee daandii natti dhufa. Naaf du'uu keetiin laftonaa koo marge jaalallee guddaa ofirrattan arge. Jaalala kee guddaa ofirrattan arge. Kan fannoo si yaabsise si dhaabe tooraattu akka qulqullummaa keef jirma jiidhaan baattu. Hin garafamtu turte erga taate qulqulluu silaa sitti hin guuramu dhagaa fi bullunguun. Garuu qulqullummaa kee sanaan cubbuu kiyya faltee bakka naaf kenname ofii kee dhaqxee dhaalte. Garuu qulqullummaa kee sanaan cubbuu kiyya faltee bakka naaf kenname ofii kee dhaqxee dhaalte. Hangoo kee jabaa sanaan dandeessa fannoo jiksuu. Garuu murtoo kee dhumaadha dhiiga kee naaf dhiigsuun. Kana ture maleessa bismaarris hin qabne humna keessa guddaa gaafa sana hin dhabne. Akkirratti reebamtee gatii koo narraa fixxee fannoorraa gadi buutee garaa dachee lixxe. Achirratti reebamtee gatii koo narraa fixxee fannoorraa gadi buutee garaa dachee lixxe. Akka waan achiin hafuu si buusan garaa lafaa jiraataan bara hundaa akkamiin du'ee hafaa. Gammachuun guutamanii akka ta'an wallaalu du'ee hafa si'anii qotanii si awwaalu. Ati garuu kan namni sodaatu arfii du'aa cabsitee jireenya hiika dhabeef jiruu aara labsite. Ati garuu kan namni sodaatu arfii du'aa cabsitee jireenya hiika dhabeef jiruu aara labsite. Barii gaafa sanbataa gaafa dhufan jarri ati du'aa kaateetta faallaa taate barri. Hangafa koo du'aa ka'uu jalqaba koo dacheef samii. Wanti aangoo kee morku du'a moosa kamii. Hunda gararraa ooltee du'a irratti lallabre. Jabaa koo jabaa hundaa mee maaluma dadhabdee. Aangoo du'aa cabsitee seenaan jirre goote. Akka nuti jiraannuuf gatii nun gaafanne ofii kee aarsaa goote. Humna waaqummaa kee dacheedhaaf samii raaftee dhagaa waalcha kee ofiin ofirraa kaafte. Humna waaqayyummaa keetiin dacheedhaaf samii raaftee dhagaa waalcha kee ofiin ofirraa kaafte. Otoo ati hin taane ta'ee ammas du'uun koo hin oolu. Duutee du'aa ka'uudha kan guddaanatti tolu. Utuu bartoonni boo'anii qas jettee biraan baatee bartootatti of mul'ifte duutee akka du'aa kaate. Nagaa isaaniif laattee abdiidhaan mudhii hiitee karaa kee nuu bariite biiftuun keenya isheen dhiite. Nagaa isaaniif laattee abdiidhaan mudhii hiitee karaa kee nuu bariite biiftuun keenya isheen dhiite. Deebitee akka dhuftu nuuf galtee tawaadaa garaan koo har'aa boor taa'ee waa'ee isaa yaada. Lammaffaa gaafa dhufuu garuu ulfinaan dhufa. Kan keef jireenya laattee ormatti kara cufta. Mana abbaa koo keessa iddoon bal'aan jira. Deebi'een sin fudhadha irraafamiin haasabaa. Utuu jiru ta'ee sinittan himan ture. Jedhee abdii nuuf laate inni nuuf ta'e fure. Jedhee abdii nuuf laate inni nuuf ta'e fure. Arra ta'ee boru hin deemna gubbaasanii wanta aduu gadiif kan abdii kuttaniif kamii. Lammaffaa erga dhalanne isa waliin du'aa kaanee nuti kan dachee miti kan samii gubbaa taane. Kan dhaala gubbaa qabu wanta lafarraaf iyya nuti dacheerra miti samiirraa qabna biyya. Kan dhaala gubbaa qabu wanta lafarraaf iyya nuti dacheerraa miti samiirraa qabna biyya. Mirga abbaa akka teenyuuf nuuf galee rakakuu jabaa.
Kanaaf sodaachaan deemnu mana olii qabna. Arra yoo dukkanaa'es fuuldurri keenya ifa. Jabaadhaa abdiin kutiinaa Yesuus deebi'ee dhufa. Jabaadhaa abdiin kutiinaa Yesuus deebi'ee dhufa. Jabaadhaa abdiin kutiinaa Yesuus deebi'ee dhufa. Waa'ee Yesuus dubbachuuf yeroo nuun hanga'u isa nuuf dhiphate Yesuusiif galanni haa ta'u. Yesuus deebi'ee dhufa. Namni hunduu haa dhaga'u. Obbolaa koo biyya keessaaf alaa Yesuus deebi'ee dhufa. Ammayyuu dhagaa. Obbolaa koo biyya alaaf keessaa Yesuus deebi'ee dhufa. Ammayyuu dhageessa. Yesuus deebi'ee dhufa. Ammayyuu dhageessa. Farra ilbiisaaf qoricha biifamaa waan hunda goggore hundumaaf iyyuu dhiifama. Kan isiniif qopheesse obboleessa keessan kiisaa yoo isinitti tole immoo aamleen na geggeessaa. Waxii ashabootu mi'eessaa yoo isinitti tole immoo aamleen na geggeessaa. Waxii ashabootu mi'eessaa yoo isinitti tole immoo aamleen na geggeessaa. Shalom, shalom, shalom.